taate abbaan fedhe ija baasuu danda'u jechuudha. Amma habaanii jaamee murtaa'ee jira. Kanaafuu namni yoo hatuu baate wanni qabamuuf maaltu jiru? Saniifuu akkasitti gaa mootummaa nuti qabnu kana walqixa ta'e rabbi nurraa jijjiiru. Rabbi nurraa jijjiiru. Oromoo gartee akka gartee ajaa'iba rabbi nu haa taasisu. Takka ajaa'iba wal jaalatu rabbi nu haa godhu. Haadha abbaan hataa waan jiru mootummallee waa hataan jiru qabamuu yakkallee waa jalan fidu. Kanaafuu gaa warra waliin hanne rabbi nu haa godhu. Warra waliin sallamne rabbi nu haa godhu. Oromoo garaa takkaa san rabbi nu haa godhu. Bakka hundatti rabbi isin milkeessu. Oromoon akka gubbaatii mi akka gortee gubbaatii mi akka gubbaati uli. Oromoon akka gubbaatii mi akka gubbaati. Gubbaatti isin haashuum. Gubbaatti isin haans. Wilii har'a boodaan akka gubbaatti ilaalamnu akka gubbaatti rabbi isin haa kaa'u. Gubbaa rabbi isin haa kaa'u. Walii rabbi nu haa galchu. Walii nu haa qajeelchu. Qeyroo teenya mataa dhooli. Abbaa jibbee jibba malee qeyroo mataa dhooli. Haadha qeyroo dhaltee fi abbaa qeyroo dhalallee mataa dhooli. Kanan sodaatina. Oromoon gubba. Har'a boodaan gubbaa miti gubba. Akka gubbatti dhiitamuun haftee gubba. Akka gubbatti hin jiru. Akka gubbatti dhiitamuun hin jiru. Gubba. Oromoon takka. Oromoon ni bilisoomti. Oromoon ni bilisoomti. Oromoon ni bilisoomti. Abbaa jibbee jibba malee ni bilisoomti. Haadha qeyroo umrii rabbi haa dheeressu. Abbaa qeyroo umrii rabbi haa dheeressu. Aboo qeyroo teenya mataa dhooli. Aboo qabeenya leeka biyya biraatii miikaas keessa albuuda nu haa baasu. Daa'imantis nu haa baasu. Meerkurii matatti isin haa milkeessu. Aboo gartaa harka qalleeyyiin hin jiru har'a booda harki gabbataa malee. Harki keessan isin haa gabbatu. Hojii harka qalleeyyii wanni jaalaa jiru.
bilisomti jiru. Harka kalleeyyii hojii wanni jaamaa jiru namuu rabbi haa kennuuf.